Oromoon hanguma bal'aa ta'ee dargaggeessi saba kana keessa jirus lakkoofsaan baay'ee guddaadha. Kan barateerus kan humna qabu umurii dargaggummaa keessa jiru baay'ee guddaadha. Kan hojii dhabee jirus baay'ee guddaadha. Hojii dhabaan dargaggeessa Oromoo maaliif baay'ate kan jedhu dhimmoonni baay'een sanaaf sababa ta'an baay'eetu jira duuba deebinee ol ilaalla. Haa ta'uuti garuu waggaa lamaan kana keessa dargaggeessa keenya hojii dhabee qeetti gale barates qeetti gale hojiitti gashuudhaaf hojii gurguddaa hojjenneerra. Hojii gurguddaa inumaa sadarkaa mootummaa naannootti mitiiti akkuma biyyaatti hojii hojjetamuu hin dandeenye hojjennee jirra. Bara dheengaddaa irraati kaasnee hojii kana hojii guddaa tokko goonee kan hojjetaa turre kana keessatti. Albuuda irratti konistiraakshin irratti hojii qonnaa irratti hojii daldalaa irratti hojii loon furdisuu irratti hojii garaagaraa irratti haala mijeessinee qorannaa yeroodhuma rakkinaa sana keessa dhaabbannee qorannaa ciccimaa gaggeessinee karoora ciccimaa qabaannee kutannoo cimaadhaan murtii gurguddaa murteessinee humna qabnuun itti gallee dargaggeessi keenya hojii akka inni qabatu gochuudhaaf hojii guddaan hojjetamee jira. Bara dheengaddaa irraa kaasne hanga bara kana xumura kanaatti namni 2,200,000 hojiitti akka inni galu taasifamee jira. Kun hojii guddaadha. Namni 2,200,000 hojiitti akka inni galu yogguu taasisu bara dhufu 2011 akkasuma gara 1,100,000 hojiitti gashina jennee karoorfannee jirra. Sanaafis wantoota barbaachisaa ta'an duukaa murteessinee jirra. Kana keessatti bu'aan argame maali jennee yoo ilaalle waldaa waldaadhaan yoo ilaalle hundu bu'a qabeessa ta'ee jira jechuu miti. Hudhaan wayiitu rakkoo wayiitu keessa hin jiru jechuudhaaf miti. Haa xinnaatu haa guddatu namni waan hojjetee galee ittiin jiraachuu danda'u yoo xinnaate xinnaate akka inni argatu ta'ee jira. Yoo xinnaate xinnaate. Hojii akka inni shaakalu taasifamee jira yoo xinnaatee xinnaate. Haa ta'uuti garuu bu'aan guddaa immoo argamee jira. Fakkeenyaaf qonna mootummaa jedhamanii kanaan dura federaalaan qabamanii turan baay'ee isaanii gara Oromiyaatti deebisnee baay'een isaanii dargaggeessa keenyaan akka inni qabamu. Tiraaktaroota binnee ogummaadhaan mootummaan akka inni hoogganu ta'ee hojii qonnaa irratti dargaggeessa keenya baay'eetu bobba'e. Godina tokko duwwaa irratti midhaan gosa adda addaa kuntaala 100,000 ol iddootti oomishnee gashinee jira dargaggeessa keenyaan. Kun dinagdee keenya keessatti gumaachi inni qabu ilaaluu dandeenya. Faayidaa diidaa dargaggeessaa duwwaa miti qonna keenya keessatti ilaaluu dandeenya. Walii gala amma dargaggeessi keenya waan ittiin jiraatu guyyaa guyyaatti argatee ji'a ji'aan argateen ittiin jiraatu bira darbee. Gara qarshii 9,000,000,000 seef gochuun danda'amee jira. 9,000,000,000 jechuun 9,000,000,000 haaraan dinagdee naannoo Oromiyaa keessatti dabalee jira jechuudha. Qabeenya dargaggoo keenya bira darbee 9,000,000 kun bu'aa guddaadha. Gaafa hojii kana jalqabnu liqii liqeessinee ittiin jalqabna kan jenne gara 6,000,000,000ti. 6,000,000,000 keessaa iyyuu hundi hojiirra hin oolle. Haa ta'uuti garuu. 9,000,000 bu'aa argatee jira dargaggeessi keenya bu'aa guddaadha jenneeti kan nuti ilaallu. Albuuda irratti warri hojjetaa jiran bu'aa guddaa argataa jiru. Horii furdisuu irratti warri hojjetan bu'aa argataa jiru. Hojii qonnaa irratti warri hojjetan bu'aan argamaa jira. Hojiin kun immoo al tokkotti bu'aa argamu miti deemsa keessa gabaan bal'ataa fi yoo deemu hojiin kun irruma caala shaakalamaa baramaa yoo deemu. Bu'aan irratti in argama jenneeti kan nuti yaadu. Kanaaf bu'aan kun waan lama sadii qaba. Multiplier effect kan jedhamu. Fakkeenyaaf dargaggeessi keenya 2,200,000 keessaa hojiitti gale keessaa 60%-70% qonna keessa jira. Kana jechuun qonni keenya tiraansfoormitti ta'aa jira jechuudha. Amma gara makaanaayizeeshiniitti qonna naannoo Oromiyaan geeddarre yoo jennu dargaggeessa kana qabannee. Maashinaroota keenya kana qabannee teknooloojii qonnaa keessa jiru kana fooyyessaa
qonna oromiyaattiin geeddarra jennee akka carraa tokkotti kan nuti itti ilaalaa jirru kana. Kanaaf wagga waggaan gara qonna keenya keessatti humni haaraan dabalamu kun diinagdee qonnaa naannoon keenya qabdu jijjiiruu keessatti iddoo guddaa qaba. Ga'ee guddaa qaba. Walumaa gala diinagdee naannoo keenyaa geeddaruu keessatti iddoo guddaa qaba. Akka nama dhuunfaatti immoo tokkoon tokkoon dargaggeessi kana keessatti hirmaate jireenya isaa duukaa geeddarama waan ta'e carraa argata waan ta'eef jireenya isaas keessatti hin geeddaramu. Bu'aansaa bu'aa tokko lama sadii miti bu'aa baay'ee qaba. Waan ta'eef ammas hojii kana bal'isneetti hojjechuun nurra jiraata jennee qabannee jirra. Fakkeenyaaf isa jalqabaaf qonna kana keessatti miliyoona tokkoof bara 2011 keessatti miliyoona tokkoof tuqaa tokko hojiitti gashina jennee kan qabanne keessa baay'eensaa qonnatti akka galu ammallee. Sanaaf tiraaktaroota qonna kanaaf ta'an 350 ni dhiyeessinaaf isa jalqabaa irratti. Kuni gahaadha jennee miti. Warshaa tiraaktaraa dhaabaa jirra baay'eensaa warshaan tiraaktaraa ji'a muraasa booda hojii jalqabu Oromiyaa keessatti oomishni isaa harka 70 ta'u qonna Oromiyaa keessa karaa dargaggoota kanaa hojiitti gala jenneetu abdan qabannee jirra. Kun gara fuula duraatti jijjiiramni inni fidu guddaadha jenneeti kan nuti yaadu. Waan ta'eef ija kanaa yoo laallee hojii dhabaa keenya dargaggeessa keenya hojii qabsiisuu irratti. Hojii guddaa hojjennee jira. Halkanii guyyaa ituma rakkoon garaagaraa Oromiyaa keessa jiru kana hojjenneerra. Haa ta'uuti garuummoo ituma kana hojjennu hudhaan rakkinoonni baay'een nu mudataa turanii jiru. Rakkinni kana keessatti nu mudate maali? Tokko caasumti keenya dargaggeessa hojii dhabe kana calalee leenjii gahaa ta'e kennee fi halkanii guyyaa bira dhaabbatee hojii irratti gashuu keessattis rakkoon hin jira. Sana bira darbee. Dargaggeessi hojii dhabee jiru kaanis itoo jiru firasaas obbolaasaas maatiisaas gosasaas iddoonitti filee carraa hojii gaarii ta'e irratti iddoonitti gashaa ture jira. Haa ta'u eenyus haa ta'u eenyu namni hojii dhabe hojiitti galuunsaa badooma hin qabu. Garuu loogiidhaan ta'uun immoo gaarii miti. Kun nu mudatee jira. Rakkoo tokkodha. Lammaffaa hojiin kun hojii dhamaatii qabu. Hojii xaarii guddaa qabu waan ta'eef caasaan kana hoogganu caasaan mootummaa nuffiin hin jira. Kunis rakkoo guddaa nu mudate jenneeti kan laalu. Sana bira darbee rakkoon guddaan jiru ammas dargaggeessi keenya ummanni keenya kan baruu qabu aadaan hojii nu bira jiru baay'ee dadhabaadha. Kuni baay'ee yaaddessaadha. Jijjiiramuu danda'utu irra jiraata. Kana keessatti qormaata baay'ee agarree jirra. Waa hundi dhihaatee fi dargaggeessa keenya qonna keessatti bobba'e kan nuti yaannu ol warri hojjetan beekumsa isaaniidhaan halkanii guyyaa of jijjiiruudhaaf warri hojjetan baay'ee jira. Kumaatamaan kan lakkaa'u baay'een garuu dafqee xaaree of jijjiiruu irratti aadaan hojii jiru baay'ee kan nama yaaddessudha. Bara dheengaddaa qonna qonne baay'ee irratti dargaggeessumti irratti ijaarame aramuu dadhabuudhaan kibbarraa binnee kan aramsiisaa turre baay'eetu jira. Humna namaa kibbarraa finne gaafa boqqolloon gahee cabu sassaabamu dargaggeessi keenya irratti gurmaa'e kana sassaabuu diduudhaan hojjetaa guyyaa binne iddoo biraadha kan sassaabsisaa turre jira. Yoo kana laalu qabeenyi kun kan saati hojjetee of jijjiiruun kan abbaati waan ta'eef rakkoon akkasii jira. Warrumti amma albuuda irratti gurmaa'an albuudni kun albuuda gosa adda addaati. Kan warqii irratti gurmaa'e jira. Dhagaa cilee irratti kan gurmaa'e maallaqa guddaa warra argamsiisantu jira. Biyyoo simmintoodhaaf ta'u irratti kan gurmaa'e jira. Dhagaa konistiraakshiniidhaaf ta'u kan gurmaa'e jira. Baay'een isaanii humna kan gaafatan yoo ta'an illee hamma kana xaarii guddaa kan qaban miti. Isumayyuu hojjetanii ofuma isaanii maallaqa irraa argamtu duguuganitti fayyadamuun qaama biraa qaxaranii haalli itti hojjechisiisaa jiran tokko tokkotu jira. Kun nuuf miidhaadha. Deemee walumaa gala aadaan hojii tuffachuun hin jira. Hojii tuffachuu duwwaatu hin taane hojii sana hirmaatan keessattis dafqanii xaaranii of jijjiiruudhaaf aadaan hojii nu bira jiru. Waan dhokfamuu qabu miti irratti mari'achuun
jijjiiruu yoo nu barbaachise kana namni hojii tuffatu guddachuu hin danda'u. Namni waan xiqqaarraa ka'eetu iddoo guddaa kan ga'u malee qaxxaamuraadhaan dhugaadha biyya kana keessatti aadaan hin taane baramee jira. Namni baay'een karaa qaxxaamuraa sooressa ta'uu hin arga namni. Inni jalaa ol dhufus karaa qaxxaamuraatiin akkasuma sooressa ta'uu hin barbaada. Aadaa gadhee biyya kana keessatti uumameerudha kun. Kun hin hojjetu yeroo hunda. Hin hojjetu duwwaa otoo hin ta'in kan nuti ittiin dafqiin kan nuti ittiin xaariin qabeenyi argamu nu fudhatee bada malee qabeenya keenya hin ta'u. Dudha kana baruun waan cubbuu keessaa ba'uunis barbaachisaadha. Waan xinnaasaatu dafqanii hojjetanii kan argatantu mi'aa. Lubbuu namaa ta'a. Foon namaa ta'a. Waan ta'eef aadaan hojii keenyaa baay'ee laafaadha waan ta'eef ani dargaggeessi keenyas kana hubachuun hawaasni keenyas kana hubatee irratti wal gorsuun baay'ee barbaachisaadha. Malee humni nuti qabnu humna guddaadha. Itoo humna halkanii guyyaa hojjetu itoo ta'etu waggaa lama sadii keessatti waan raajiitu hojjetamuu danda'a Oromiyaa keessatti. Waggaa lama sadii keessatti. Garuu lafa qaljiitu nuti qabannee teenyutu isa kaantu dhufee irratti duroomu. Qe'ee keenya irratti. Lafa keenya irratti ganduma tokko keessa too teenyuutti nuyi cinaa taa'eeti inni hin geeddaramu nuti achuma jirra. Kana garaagarummaan maali kan dhufe aadaan hojii keenya badaa ta'uutu fidaa jira. Akkasitti guddachuu hin dandeenyu. Nuti qabsaa'uun keenya maal ta'uun keenya waa biraa nuu roobsuu hin danda'u. Qabsaa'uun keenya carraa argachuudhaaf haala mijeeffachuudhaaf malee qabsaa'uun keenya. Bakka nuti itti xaarree dafqinee qabeenyatti argachuu dandeenyu bakka nuun bu'u sana hojjechuun kan keenya itti dafqinee hojjechuun of jijjiiruun wal jijjiiruun. Kanaaf iyyuu kana gara fuula duraattis dargaggeessi keenya baree hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Hamma kana goone dargaggeessa hundaaf al tokkotti miliyoona 6 ol jiruuf carraa hojii uumuu hin dandeenyu. Amma baranaa kan laalle keessa nama 3,000 500 ol hojii mootummaatti gashinee jirra. Maaliif hojii mootummaatti gashine? Caasaa mootummaa iyyuu bal'aadhaa jennee jirra. Miliyoona walakkaa ol qabna. Sanaa ol guddisuun qabnu murteessineerra. Isheenuu kan nuti gashine sababa adda addaadhaan caasaa mootummaa keessa nama hojii gadhiise. Sooromaan bakka namoota ba'aniiti malee caasaa haaraa bal'isnee guddisnee siviil saravaantiinii fi caasaa mootummaa guddatee qabeenya riisoorsii naannoo kanaa akka nyaatu hin barbaadu. Sanaa ol hin guddisu. Yoo barbaachisaa ta'uunsa itti amanameen alatti dargaggeessa keenyaaf sana tufalata'a jenneeyyaan hojjennee lafarratti dinagdee uummachuun riisoorsii qabna waaqayyoo kan nuu kennu isarratti uummachuutu nu mala jenneetti gayyaan waan ta'eef gara fuula duraattis kana hojjechuun hojii keenya isa duraati. Rakkoo hojii dhabaa hiikuun dargaggeessaaf itoo hin ta'in dinagdee biyya kanaa geeddaruudhaafuu dinagdee Oromiyaa geeddaruudhaafuu dargaggeessi. Hojiitti galuu danda'utu irra jiraata. Isatu geeddara waan ta'eef dinagdee kana. Kanaaf gara fuula duraattis akkuma amma jalqabneen irratti xiyyeeffannee hojjenna. Ammaan booda karaa adda ta'een kan nuti hojjennu akka bar'een gaddaaf bara kaanii duulaan hin hojjennu. Duula keessatu amma istaandaardaayiz godhuu qorannaadhaan muuxannoo biyyoota adda addaa finnee irruma caala bu'a qabeessa karaa inni itti ta'uu danda'u maashineeronni. Oomisha tokko tokkodhaaf dhiyaachuu malan waan jiraniif karaa xiqqoo advaansii ta'een hin hojjenne jennee yaadna. Liqiis akkaataa nuti deebisa dhiyeessaa turre kanaan dura sodaadhaan maaliif maallaqa liqeessu duwwaan gahaa miti liqiin sun yoo deebi'uus baate tooftaan inni itti deebi'u yoo laalamuu baate deebi'uusaadhaaf wabii yoo jiraachuu baate qabeenya uummataa gadi facaasuu ta'a. Sanaaf sodaa qabna turre amma. Liqiin toftaan liqiitti laannuuf itti deebisiisnu wanti developi goone baay'ee jira. Kaapitaalli nuyi liqiidhaaf kuufachaa jirrus kan bara dheengaddaa bara kaanirra fooyyee qaba waan ta'eef ammaan booda humna keenya kaleessaaf dheengaddaatiin itoo hin ta'in xiqqoo humna cimeen hin hojjenna jennee waayyaannuuf gara fuula duraatti irruma caalaa karaa bu'a qabeessa ta'een hin hojjenna jenneeti kan yaadnu. Uummanni Oromoo gama siyaasaatiin injifannoowwan gurguddaa galmeessee jira. Siyaasni dinagdee nuti baay'inaan immoo eegaluun ga'u mootummaa naannoo Oromiyaas dhimma dinagdee Oromootiif warraaqsa dinagdee Oromoo wanta eegalee qaba. Sadarkaa maaliirra jiraa ammammoo diyaaspooraa lammii Oromoos haa ta'u biyya alaa jiru wajjin walitti dhuftanii hojjetaniin amma fuulli dureeyyii ala jiran gara Oromiyaatti
ilaalaati ka jiran isa kanaaf qophaa'ummaan jiru maal fakkaata gama warraaqsa dinagdeetiin oromiyaa kana ceesuudhaaf? Warraaqsi dinagdee oromoo gujan saba oromoo dinagdeedhaan humneessuudha. Akka inni humna argatu dinagdeedhaan akka inni cimu taasisuudha. Saayikoolojikaalii ummanni keenya sanaaf akka inni qophaa'u qofa otoo hin ta'in sana keessa galee akka inni hojjetu haala mijeessuudha, karaa qabsiisuudha warraaqsi kun. Warraaqsi siyaasaa gahaa qobaasaatiin gahaa miti waan ta'eef, warraaqsi dinagdee barbaachisaadha waan ta'eef, warraaqsa caalu warraaqsa dinagdeetiyyuu inuma kan irratti hojjetamuu qabu waan ta'eef yeroo labsiin irraati kaasnee gama kanaan hojiin gurguddaan hojjetamaa dhufan jiru. Haalli baay'een akka inni mijaa'u kaampaanonni hawaasni keenya bal'inaan keessatti hirmaatu akka isaan uumaman hojii keessa akka isaan galan taasisaadha kan nuti jiru. Haa ta'uuti akkuma institushinii uumuu irratti haaromsa keenya lafa qabsiisuudhaaf wanti nuti yaadne dafee lafa qabachuu dhabuu irratti rakkoon nu mudate asirrattis nu mudataa jira. Waan nuti karoorsine waan baay'eedha warraaqsa dinagdee oromoo irratti waan gurguddaadha. Waan xinnaa fudhannu diyaasporaa keenya waliin haasofnee haala mijeessuun keenya araara buusuu qofaa miti. Beekumsa kan qabu diyaasporaan hundi beekumsa qaba hojjechuu baanne illee beekumsa cimaa muuxannoo cimaa warra qabantu jira. Beekumsi kun muuxannoon kun isa qofatoo hin ta'in diyaasporaa hunda miti hiyyeessi diyaasporaan qabeenya guddaa qabus jira. Yoo kun walitti dhufe kaapitaalli kan inni uumamuu danda'u beekumsaanis maallaqa duwwaadhaan miti waan ta'eef kana walitti fiduudhaaf kun humna cimaa waliin ta'ee kaapitaala guddaa dinagdee oromoo cimsuu danda'u walitti fiduudhaaf kan yaadan waan ta'eef hojiin baay'een hojjetamaa jiru gara fuula duraattis wantoonni mumul'atan fakkeenyaaf qonnaan bulaan keenya waldaadhaan akka inni ijaaramu goonee warshaa adda addaa uummachuu jalqabee jira karaa waldaa isaatiin qonnaan bulaan keenya. Oomishuma isaa garaa gabaatti dhiyeeffachuudhaaf rakkoo kan ture bira darbee qonnaan bulaan oromoo waldaa kana keessatti hundi hirmaateera hojjechuu baanne illee bal'aa kan ta'e waldaa mataasaa qabaatee gara warshaa uummachuu gara indastiriittis galuu jalqabee jira. Karaa abbootii qabeenyaatiinis wantoonni jalqabaman gama mootummaatiinis akkasuma kaampaanota adda addaa uumanii wantoota ija jalqabamanii fi karaa irra jiran baay'eetu jira. Kuni yoomiyyuu irraa deebi'uun nurra hin jiraatu. Warraaqsa dinagdee oromoo hamman dhuumnetti dinagdee oromoo geeddaruu hin dandeenyu. Karaa kamiin iyyuu abadaan oromootti humna uumuu hin dandeenyu. Oromoo aangessuu hin dandeenyu. Yoo kanan dhugoomsine yoo kanan milkeessine kun hojjetamuu qaba. Garuu kan rakkoo nutti ta'aa jiru jira. Kan rakkoo nutti ta'aa jiru ammallee akkuma sila jedhee hojii kan akka nuti lafa keenyee hojii biraa irratti nuti xiyyeeffannu.